Oromoon dammaqaadha jedhana yeroo baay'ee. Dammaqeera Oromoon isa yeroo kamii caala jedhameetu haasa'ama yeroo laaltu. Garuu gaaffiin si keetti ga'u isa tiruu dhugaadhaa wanti kun kan jedhu gaaffii of keessatti kaasna jechaadha. Maaliifi dhuguma Oromummaa bareera, afaan Oromoon dubbateera, afaan Oromoon barreesseera, ani Oromoo ofiin jedheera, wayyaa aadaa Oromoo uffateera. Kun beekamaa dhoksaa miti jechaadha. Namuma hundumaa keessatti Oromoo biratti. Harrayyuu immoo warri sana iyyuu lagatan immoo jiru. Haa ta'uuti warrumti Oromummaa isaanii baranii maal jedhan kun yeroo laaltu yoo barbaadani gaafa barbaadan akkuma bishaan qabatee kiyaasifachi yeroo isaan jallatan agarta. Yeroo barbaadan achi girsanii faarsu yeroo barbaadan as deebi'anii warri kun warra opportunistii warra jedhamanidha. Sammuu isaanii waa'ee jireenya isaanii kaalkuleet godhanii bor aangoon qabadhaa bor bakka kanan jiraa jedhanii warra deemanii. Kunis dammaqiinsa ta'uu jechuu dandeenya isaan kanaanis. Dammaqiinsa dinagdee isaan ittiin qabanii opportunitii ittiin deemuu barbaadan. Warri kaan immoo karaa siyaasaatiin ilaalu jecha. Siyaasa jechuun soba. Yeroo baay'ee siroon soba siin jedhu inni waan baay'ee sobuu dandeessa siyaasa keessatti yommuu akkuma waan hin sobne immoo deebistee dhaqi akkasii fan jedhee malee yeroo sana jedhanii haqaaqan immoo argita karaa tokko. Karaa tokko immoo warri dhugumatti of kennanii qabsaa'anii bosona keessatti of wareegamanii malee dhageetti of wareegaman immoo jibachaa. Warrumatti immoo qabsaa'aadha kaleessa jettis immoo yeroo isaan immoo warra immoo deebi'anii galagalan jirtu. Maal sitti agarsiisa? Naashinaalizummaan deebi'ee galagalee kan biraa ta'uu hin danda'u isa jedhu mataa isaa gaaffii si kaasa. Mee Oromoon exactly dammaqeedhaa mee isuma dhugaasaa walitti haayimu. Dammaqeessa isa kamna kan nuti barbaadu. Baay'ee galatoon gaaffii jajjaba gaaffiin kuni meebii irra deddeebi'anii bal'inaan marachuunis barbaachisaa ta'uu ni mala. Guyyaa takkittiidhaan waanuma jennuu hubachuun yookaan qinnis uumamuu waan maluuf. An dammaqiinsi akkitti ilaalu cinaadhaan uumama ilma namaatirraa ka'ee ilaala. Uumama ilma namaati jechuun kiyya maalinni ani fakkeenyaaf akka namaatti waaqni gaafa na uumu nama maraanuu walqixa godhee na uume. Nama tokko gaduu godhee na uumne bilisa godhee na uume. Ana qofa miti immoo kan uume saba keessatti na uume qaba. Sabni inni keessatti na uume kun aadaa mataa isaa qaba, afaan mataa isaa qaba, seenaa isaa qaba, biyya ofii qaba. Tokko gaafa namni tokko dammaqe at individual level akka sadarkaa nama tokkootitti ilma namaa maraan walqixa tahuu isaa ofii isaatiin mirkaneeffata mataa isaa keessatti. Nam tokko iyyuu gadi akka inni hin jirre. Dammaqiin guddoon jalqabaa bakka tanarraa kaate jedheetiin hin yaada. Nam tokko gadi iyyuu ani hin jiru jedhee namni yaaduu danda'ee of amansiisuu dandeenyaan dammaqaa baay'ee gaceela jira. Akka laayyotti sobamuu akka laayyotti nama jalatti hin mul'achaadha. Hanqinni gurguddaan dhalachuu danda'u dammaqiinsa namaan walqixa tahuu hubachuu dhabuu fi hubachuu danda'uu kan. Kwaalitii namoomaa kan nama tahuu keenyaan namaan wal qixxeessu. Afaan qabna fakkeenyaaf afaan Oromoo qabna. Namni nu galatoonfannus namni nu balaaleffannus hin jiru waa'ee afaan Oromoo irratti ufuma keenyaa malee. Fakkeenyaaf biyya keenya keessatti yeroo baay'ee maal jedhamaa mootummoonni Habashaa yeroo irraa yerootti jijjiiramanii biyya keenya irratti dhiibbaa godhan akka waan alagaan afaan Oromoo dubbachuu Jamaaliif hayyamuun irra jiru. Solomooniif hayyamuun irra jiru. Akka waan mirga qabu naa hayyamuudhaaf ilaalcha akkasii qabaadha taanaan Oromoo tahee ani dammaqaa miti. Maaliif? Afaan Oromoo waaqatu wajjin na uume waaqan naa kenne hayyama nama biroo nan barbaachisu. Namni biraa naa hayyame jedhees yaaduun sirrii miti jechaadha. Dammaqaa taanaan. Durumayyuu afaan kan kee hin dubbattu jechuu isaattu sirrii miti malee hayyama naa kenne jedheetiin yaaduun narra hin jiru. Lama bilisa ta'uu ilmi namaa. Ilma namaatii wajjin gaafa namni waaqni na uumu akkuma nama biroo qabeenya naa kenneetii miti. Beekumsa mataa kee keessa kaayeetii miti. Nama maraan walqixa taasee na uume. Kan ana caaluudhaaf tattaafatu martinuu namooma kiyya nama yaawaa akka ta'e jechaadha. Kan anarratti gooftaa ta'uudhaaf na cunqursuu barbaadu hundumtuu namooma kiyya walqixxummaa kiyya bilisummaa kiyya ka uumamaan waaqni naa kenne nama waakkate. Namni immoo kana fudhate dammaqina hin qabu. Namni bilisummaa isaa kan waaqni wajjin uume walqixxummaa namaaf namoomaa kan inni wajjin uume kana fudhatee san jalatti bulee nama jala deemu ofii isaatiin dammaqne. Ofiin hubatiin matama isaa waa'ee saba biraa otoo hin gahin ofii fi nama biraa jidduu
walqixxummaan jiraachuu hubachuu hanqachuutu dammaqaa ta'uu dhabuu isa geessa. Namoota sadarkaa kana immoo gaanii laata jennee nu yaadnu jira. Waa'ee barnootaatii wajjin wal hidhamee hawaasa keenya keessatti dogoggora guddaa wanni uumu kanan argaa jiru. Waan sirni cunqursaa fi sirni gabroonfataa bara dheeraaf hawaasa keenya keessatti barmoonni akka hin babal'anne godheef taayitilii namaa ilaallee piroofeesara, doktara, maastarii, injinara waan jedhamu kana ittiin warra daldaluu barbaadu jira. Hawaasa cunqurfamaaf gabrummaa keessa ture kanatti yoo ani doktara ofiin jedhe fudhatama argadha. Because I have the title, I will be given the title beekaadha. Hayyuu Oromooti jedhee uummanni kiyya akka laayyootti na fudhata waan ta'eef waanuma barbaadillee yoo godhe beekaadha naan jedhinatti laaluu warra jedhu jira. Hawaasa keenya keessatti wanni hubatamuu qabu guddaan maali? Barnoota fakkeenyaaf namni tokko injiinaringii yoo barate mana ijaaruu yoo ta'e injiinaringiin kunuu bifa adda addaatu jira. Waa'ee mana ijaaruudhaa sirrii beekuu danda'a. Waa'ee roophilaa ijaaruu sirrii beekuu danda'a. Injiinaringii roophilaa ijaaruu yoo barate. Waa'ee konkolaataa ijaaruu barate immoo akkaataa konkolaataa ijaaramu beekuu danda'a. Engineering qonnaa yoo barate immoo engineering isaa beekuu danda'a. It doesn't necessarily mean this person is politically conscious. Beekumsa siyaasaa waa'ee walqixxummaa namaaf namoomaa irratti dammaqii gahaa qaba jechuu miti. Uf gaafachuu barbaachisa dammaqii argachuun. Anaa fi nama kana wajjuu jidduu jiru garaagarummaan jiru maali wal tokkummaan jiru maali uumamaan ani akka namicha sanii nama tahuu walqixa tahuu uf gaafachuuf deebii argachuu barbaachisa jechaadha. So mana barnootaa dhaquun necessarily dammaqa nama hin taasisu. Profeesara ta'uun necessarily dammaqa nama hin taasisu. Profeesara ta'uu dhabuun dammaqii dhabuu namarra nama hin geessu. Kanaaf immoo fakkeenya baay'ee kaasuu dandeenya biyyoo keenya. Garuu kana yeroo asirratti namni tokko yoo dammaqe maal godhaa amma dubbiin